Jalo. Baay'een as keessa jiran kun ammoo yemmuu kunuunsani asirratti ammoo jijjiirama qilleensaa dhufu rooba gahaa argachuudhaaf akkasumas ammoo miraagina adda addaati kaarboonii garaagaraa gurgurachuudhaaf ammayyeessinee ammoo as keessa waldaalee garaagaraa ijaarree as keessatti ammoo carraa hojii dhabdummaa adda addaa hir'isuudhaaf kan nu fayyadu ta'uu fi miraagina hedduu kan nuu qabu ta'uu isaa karaa garaagaraatiin hawaasa turizimii ta'uu isaa baay'eedha. Isa kana qofaa miti wando keessatti baay'eedha. Anaa dhufu jennaa wandootti ammoo hawaasa turizimii baay'ee isaa simanna waan ta'eef xiyyeeffannoo kanaan qabannee bishaan kana kunuunsinee hawaasni naannoollee kunuunsee beeksisnee walii wajjin yoo ceesise misoomsu. Yo se tengo que ir con la vida, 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 con la vida.